Akka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenyaa kun miidiyaa walabaa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaati. Oduu sa'aatii kanaa kan isinitti himu ana Addisuu Abbaati. Raayyaan ittisa biyyaa dirqama isaa gahumsaan baatuu fi jaalala biyyaa qabu raayyaa ittisa biyyaa fakkaatu ijaaramuu jeneraal Ababaaw Taaddasaa ibsanii jiru. Daawwattoota kana akka taatu dhiyaata. Raayyaan ittisa biyyaa dirqama isaa gahumsaan baachuu jaalala biyyaa qabu raayyaa ittisa biyyaa fakkaatu ijaaruu itti aanaan Itaamaajoor Shimii waliigala raayyaa ittisa biyyaa jeneraal Ababaaw Taaddasaa ibsanii. Jeneraal Ababaaw hooggantoota sadarkaa giddugalaa leenjii ajajaa komaandoo humna qilleensaa leenjan bahaanii waliin dhimmoota waqtaa irratti mari'ataniiru. Yaalii diinonni keessaa fi aanaa biyyattii diiguuf taasisaa turan wareegamaa fi guutummaa raayyaa ittisa biyyaa fashalaa'us eeranii jiru. Koomishinarii Koomishinii Poolisii Federaalaa Jeneraal Dambalaash Gabra Mikaa'el jila hoogganaa olaanaa Poolisii Sudaan Kibbaa waliin magaalaa Finfinneetti mari'ataniiru. Daawwattoota kana akka ta'utti dhiyaata. Koomishinarii Koomishinii Poolisii Federaalaa Jeneraal Dambalaash Gabra Mikaa'el jila hoogganaa olaanaa Poolisii Sudaan Kibbaa waliin magaalaa Finfinneetti mari'atani. Dhaabbileen poolisii lamaan waliigalteewwaniin hojjechuu kanaan dura mallatteessan bu'uura godhachuun Poolisii Federaalaa Itoophiyaa deeggarsa hedduu kennaa jiraachuu ammallee bu'uurawwan riifoormii argaman Sudaan Kibbaas muuxannoo akka qoodan Koomishinichi Dambalaash ibsaniiru. Dhaabbileen biyyoota lamaanii adeemsa hojiirra oolmaa waliigaltichaa irratti mari'achuun rakkoo nageenyaa daangaa biyyoota lamaan gidduutti mul'atu shororkeessummaa fi daddabarsa meeshaalee waraanaa seera alaa waloon ittisuu waliigaluus ibsamee jira. Tarkaanfiin hin qindaa'an milishaa uummataa fi raayyaa ittisa biyyaa Finxaalii irratti fudhatamee namoonni kumni 89 qe'ee isaa irraa buqqa'anii turan garee qe'eetti deebi'u bulchiinsi godina Hooroo Guduroo Wallaggaa ibsee jira. Daawwattoota kana akka taa'utti dhiyaata. Tarkaanfii qindaa'an milishaan uummataa fi raayyaan ittisa biyyaa Finxaalii irratti fudhateen namoonni 89 qe'eessaa irraa buqqa'anii turan gara qe'eessaatti deebi'u bulchiinsi godinaa Hooroo Guduroo Wallaggaa ibse. Bulchaan godinichaa obbo Mirreessaa Fiixee akkeemitti tarkaanfii qindaa'an Finxaalii irratti fudhatameen namoonni qe'eessaa irraa buqqa'an 89 qe'eessaatti deebi'u himuun kanneen hafanii qe'eessaatti deebi'u xiyyeeffannoo hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Ammas taanaan nageenya godinichaa haala gaariirra akka argamus dubbataniiru. Wottan lamaaniif sadan darban keessatti Finxaalii Amaaraa fi Shaneen gocha sukkanneessaa godinicha keessatti raawwataa turan himuun qabeenya uummataa saamuun dubartoota gudeeduun ajjechaa namoota nageenyaa irratti raawwachaa turu himaniiru. Gocha farrummaa qaamoleen kun lamaan aanaalee 4 keessatti raawwatanii namoonni kumni 123 qe'eessaa irraa buqqa'u himaniiru. Rakkoo nageenyaa kana dhabamsiisuuf ji'oota arfan darban tarkaanfii qindaa'an fudhatameen baay'een isaanii barbadaa'us kaasaniiru. Tarkaanfii hanga ammaatti fudhatamee Finxaaliin 628 harka kennachuu himuun kanneen harka kennatan marsaa 2ffaaf leenjii fudhachuun hawaasatti dabalamaa jiraachuus dubbataniiru. Godinicha hojii nageenyaa haala kanaan hojjetamuun misooma yoo dhaabbate rakkoo 2ffaa ta'u eeruun kana qolachuuf harka tokkoon hojii misoomaa hojjechuu harka tokkoon nageenya tasgabbeessuu irratti hojjechaa akka turan dubbataniiru. Ministeerri Innoveeshinii fi Teekinooloojii qorannoo cimsa teekinooloojii fi hojii innoveeshinii irratti waliin hojjechuuf Yuunivarsiitii Jimmaa, Dirreedawaa fi Hawaasaa fi Dabra Biraa waliin waliigaltee mallatteessera. Daawwattoota kana akka taa'utti dhiyaata. Ministeerri Innoveeshinii fi Teekinooloojii qorannoo fi cimsa teekinooloojii hojiiwwan innoveeshinii irratti waliin hojjechuuf Yuunivarsiitiiwwan Jimmaa, Dirreedawaa, Hawaasaa fi Dabra Biraa waliin waliigaltee mallatteesse. Gantaa kanarratti ministeerri innoveeshinii fi teekinooloojii Dr. Bal'ata Mollaa waliigaltichi giddugala innoveeshinii kee humnaa fi yuunivarsiitota qaban qindeessuuf itti fayyadu damicha bu'uuraa fiduu kan kaayyeeffatu himaniiru. Hojiiwwan qorannoo innoveeshinii cimsa teekinooloojii istaartaappii hojjetaman deeggaruu akkasumas haala mijataa uumuu irratti waliin hojjechuu guddina dinagdee biyyaa keessatti gahee isaanii ni ba'anna jedhaniiru. Sirna waliigaltee mallatteessuu kanarratti pirezidaantii yuunivarsiitii Haramayyaa Dr. Ubaan Adam waliigaltichi hojii misooma humna yuunivarsiitichaa wajjin haala qindoomina qabuun fayyadamuun gumaacha kan taasisu ta'uu ibsaniiru. Pirezidaantii yuunivarsiitii Jimmaa Dr. Jamaal Abbaa Fiixaa tumsa haala kanaan taasifamu yuunivarsiitiiwwan dandeettii qaban guddina dinagdee akka oolchan kan gargaaru ta'u kaasanii jiru. Taanaan pirezidaantii qorannoo fi cimsa teekinooloojii yuunivarsiitii Hawaasaa Dr. Tasfaa Maatiyaas yuunivarsiitichi hojiiwwan qorannoo fi innoveeshinii teekinooloojii hojjechuuf fedhii guddaa akka qabu eeruun qindoomina akkanaa uumuun dandeettiin akkanaa akka hin qisaasofne kan taasisu ta'u dubbataniiru. Itaanaan pirezidaantii qorannoo fi cimsa teekinooloojii yuunivarsiitii Dabra Biraan Dr. Asmaarawu Ayyaanoo yuunivarsiitichi ministeerichaa waliin ta'uun pirojektiiwwan milkoo hedduu irratti hojjechaa turu eeraniiru. Waliigalteen kun yuunivarsiitiiwwan
amma jiran cimsu bira darbe dandeetti qabu fayyadamu kan gargaaru ta'u ibsameera. Yuunivarsiitiin Wallaggaa naannoo waa'ee isaatti hojii misooma albuudaa hojjetamu qorannoof qoonnoo irratti akka hundaa'e hojjetamu deeggarsa akka taasisu beeksisee jira. Dabtu kana akka taa'utti dhiyaata. Yuunivarsiitiin Wallaggaa naannoo waa'ee isaatti hojiiwwan misooma albuudaa hojjetamu qorannoof qoonnoo irratti akka hundaa'e hojjetamu deeggarsa kan taasisu ta'u beeksisee. Yuunivarsiitichi mata duree teeknoolojii oomishaa fi albuuda baasu argannoo oomisha waaraa jedhuun koora qorannoo fi agarsiisa geggeessera. Pireezidaantii yuunivarsiitii Dr. Hassan Yusuf yuunivarsiitichi hojiiwwan misooma albuuda beekumsaa fi teeknoolojii karaa deeggarameen akka hojjetuuf faayidaa biyyaaf akka oolu waltajjii qorannoof qoonnoo kan qophaa'e ta'u himanii jiru. Keessattuu naannoowwan yuunivarsiitichi itti argamu Wallaggaa naannoowwan qabeenya albuudaa hedduu itti argamu ta'uu yeroo adda addaa qorannoo mirkanaa'u yaadachiisaniiru. Naannichatti misoomni albuudaa haala aadaan kan gaggeeffamu waan ta'eef qabeenyi kun seeraa faayidaa biyyaaf ooluu hin jiru jechuun himanii jiru. Yuunivarsiitichi qaamolee dhimmi ilaallatu waliin ta'u qabeenya albuudaa naannichatti argamu karaa ammayyaan akka misoomsu caalmaatti bu'uura barbaadu ooluu hojii qorannoo qoonnoo jalqabee cimsee kan itti fufu ta'u kaasanii jiru. Hirmaattonni koora kanaas qabeenya naannawaa kun qabu haala hubachuun hojii qorannoo qoonnoo yuunivarsiitaa hojjetu akka deeggaran gaafatanii jiru. Egaa hordoftoota keenyaa oduu isaatiin haa qabannee asuma irratti qolamneerraa qophiilee keenyaa afaanii wajjin turte gaarii.